kalecha wahankoda gotonni kenya kalesa akuda manu sena tu sena handesa ya diga ko waljabesa babaroda ya oromo kalecha wahankoda gotonni kenya kalesa akuda manu sena tu sena handesa ya diga ko waljabesa Oromo daf wabida Oromia fi mowardiyadam amboan ballafa kan akka fitaawraariyaaf tagorgis dinagdee yookaan abbaa malaa gooticha gaafadwaa kan akka gooticha barruu fi aartii Looreet Tsaggaayee Gabramadin kan akka Zawgaa Booji'am kan akka Dhibbaala Maammoo Mazammir kan akka Koloneel Alamuu Qixxeessaa warra akka Looreet Profeesar Gabbisaa Ijjataa warra Gamtaa Afrikaatiif Faajjii Bocee warra Yaaddessaa Zawgaa warra Olaanaa Zawgaa barreessaa kitaaba Gizitinnaa Gizootii warra akka Jaagamaa Keelloo mul'ataa badhaanee yookaan abbaa jigsaa fi warra akka abbaa dooyyoo fa'aatiin. Wali sobuna riya gara sobuna biyal maduki buna rande siru walinduna wali sobuna riya gara sobuna biyal maduki buna rande siru walinduna benam bobuna yala tuti yala galgala galtuti malaka kadinjenne jala botumatu otadala odinis naturgofte kalbinis wana yadde Salale buna biyatade Dirree qabsoo dirree tokkummaa dachee waliif birmannaa warra waliif leetoo warra waliin nyaatee waliin du'uu warra waliin dhaabbatee waliif kufuu dirree waliin waliif qabsaa'uu amboo ambaa lafaatiin ambaa jaatanii keenyaa har'aatiin goota dacheen amboo biqilchitee gootaan urrisaa giinciitti bu'ee Zawgaa Booji'aatuun ambaa jaatanii obeessii fi oromootiin. Ambo gafatiti ya gotako Jaldu ko gindo ko ya gotako Gindo gafatiti ya gotako Elam dari macha ya gotako Gafalo la falma ya gotako Jolle lita disu ya gotako Enyam bashi falma ya gotako Dagabang asadari gulja Insodang hati ya keroko Durade geben dandi kulchang hare ya gotako Urole gere ya gotako Dagabang asadari gulja Insodang hati ya keroko Durade geben dandi kulcha hare ya gotako Wanni kun iddilatiin isaa karaa abbaatiin warra abeebee ganjirraayyiin karaa haadhaatiin immoo warra ilfataatiin namni kun Gazzaanymaach Booji'aa Asaquu fi Aaddee Zannabach Walda Mikaa'elirraa bara 1912 godina Shawaa Lixaa aanaa Dandii ganda Jawwee Boriitti dhalatanii. Ilmaan saguu atuwaame amalakee kaaniin qotee kaaniin meesee sanyiin facaafne daraaraan amalakee eenyu hamee caqachiise inna amboon duumessaahu amalakee beekii irraan qaqawweessa na jaalannaan murteessi amalakee aaniin fedhuun moo dabeessa amalakee waan ofiiko yaa obsakee shakkarirraa nama baasakee warrakee amalakee waan ofiiko yaa obsakee shakkarirraa nama baasakee warrakee. Zawgaa Booji'aan obboleewwan torba wajjin kan dhalate yoo ta'u farda garmaamsuun hojii isaa idileetiin namni kun abbaa ijoollee hedduutis warquu fi faana'een Ayiluu fi Olaanaan Asaffaa fi Ajajaan Kumaa Silashiin Tsahaayii fi Elsaabeet Salamoonii fi Amsaaleen Annaa fi Ruut Iskindirii fi Maartaa akkasumas aartistii Yaaddessaan fa'aa ijoollee Zawgaa Booji'aatiin ijoolleen isaanii baay'een Ameerikaa kan jiraatan yoo ta'u Olaanaa Zawgaan miila abbaa isaa dha'uudhaan qabsoo Oromoo utubaa tureera namni kun barreessaa kitaabaa Gizitinnaa Gizootiitis
Kitaabni kun seenaa gootota Oromoo fi hundeeffama waldaa Maccaa fi Tuulamaatiifis ka'umsaa fi wabii guddaa ta'eera. Biyya taadde birruu biyya waaqoo guutuu agarii tulluu irra marmaare biyya seemtuneefa leenjisoo digamaa bakar waaree faatirra marmaare dachii Oromiyaan nan gurguradha yoo jedhe diinni dhaloonni qubee tole jedhaare toleen jedhu silaahoo toleen jedhu biyya maammoo mazammir olii gaadin gulfaa bishee garbaatirra marmaare biyya elemoo giltuu laggataa wakiibaa damsaa doofaatirra marmaare hiree Oromoo na murteessa yoo jedhe diinni sabni Oromoo tole jedhaare toleen jedhu haqa qaba toleen jedhu. Ilmi Zawugee Booji'aan obboleessi olaanaa Yaaddessaa Zawugeen immoo artistii gamtaa Afrikaatiif faajjii kalaqeedha. Babal'ifannaa lafaa fi daangaa lafaa yoo warri Abashaa Oromiyaa irratti gaggeessan abaabayyuun isaa Oraaginnoon Oromoo Taamboo fi Walisoo walitti qindeessuudhaan daangaa isaanii irratti lolaa turaniiru. Oraagindoo duunaan baallee abbaa isaa fudhachuudhaan qabsoo Oraagindoon jalqabee akaakayyuun isaa Asaquun harkaa fuudhee itti fufee gaafa obbo Asaquun boqotan immoo bakka isaanii kan bu'e Booji'aadha. Obbo Booji'aan naannoo Abeebee Qeerransaa abbaa lafaa ta'anii bulchaa erga turanii bara 1944tti yoo boqotan ilmi isaanii Zawugeen abbaa isaanii aangoo dhaale. Namoonni naannoo sanatti dhalatan Zawugee Booji'aa ilmaa qaaf jiraatee haqaaf du'eedha jechuudhaan ragaa ba'uufi namni kun gootummaa qofaan osoo hin taane bu'uuraawwan misoomaa iddoo hojjechuudhaanis hawaasaaf dhaabaaf dagalee ta'eera jedhu. Sirni bulchiinsa isaa immoo tokko jedhee kan jalqabee ganda Boddaa Raayyi. Gandi Boddaa kun ganda Looree Tsaggaayee Gabramadiinii fi ganda Qosee Dinagdee yookaan Abbaan Malaafaa itti dhalatanidha. Zawugee Booji'aan bara 1954 hanga 1966tti Amborraa filatamuudhaan bakka bu'aa Jibaatinaa Meeccaa jedhamuudhaan paarlaamaa galee. Qabsaa'aan kun qabsoo barattoota Amboo kan Argaw Dinqaatiin durfamu deeggaruunis qabsoo keessatti tooftaa qabsoo diriirsee hiraafi manneen barnootaa fi buufanni fayyaa hawaasaaf akka ijaaramaniif paarlaamaa keessatti sagalee isaa ol kaasuudhaan dubbachaa tureera. Iddoo hedduuttis ijaarsiseera. Bara 1962 hanga 1966tti uummata Amboon filatamee itti gaafatamaa misooma daandii Amboo ta'uudhaan daandii Oolan Komiidhaa Gindabaraatti daandii Gudarii Dirreen Cinniin qaxxaamuree shanan geessuu hojjechiiseera. Gaafa waldaan wal gargaarsaa Maccaa fi Tuulamaa mana barumsaa Ambootti hundaa'urraa ka'uudhaan adda dureedhaan qooda fudhateera. Bara 1966 yoo fonqolchi mootummaa Hayila Sillaasee irratti gaggeeffamu dargaggoo paarlaamaa biyyattii bittimsu Zawugee Booji'aan paarlaamaa keessaa waan ari'atameef biyyatti galee qabsoo biraa gaggeessuu filate.
Yamalkaasi bisaa yaa goota koo Ijoollee amboo dhuftuu yaa goota koo eenyuma doorsisaa yaa goota koo Dagabaa hasaa daarii gibee hin sodaati yaa qeerroo koo Ittalee liyoosii gabee nyeree yaa goota koo Warroolee nyeree yaa goota koo Dagabaa hasaa daarii gibee hin sodaati yaa qeerroo koo Afaaniin lafti kan uummataatiin olaantummaan sabaan jiru dimookiraasiin dagaaguu qabaa mirgi walqixxummaa sabaan eegama jechaa darguun mirga Oromoo sarbaa yootti fufu booji'aan bu'uura uummataa siyaasaan cimsuu filate darguunis osoo takka hin turiin namoota bebbeekamoo Oromoo ajjeesuu warra kaan ammoo mana hidhaatti darbachuu jalqabe darguu fi zawgeenis ija bitaatiin wal ilaaluu kan jalqaban gadoodhuma kanarraayyi Nafarta gootota kaleessa Taaddasaa Alamuu Qixxeessa Agarii eenyutu wallaale goota koo badhaadha salaale miidhamee yoo dhabe dhugaasa ni du'aa yookaan ni ajjeesu kan abbaan rabee kubudaadha goonni yoo sarma tuttuqaadha Nafarta gootota kaleessa Abishee fi Baarootumsa Waaqoleen jaada galaraasa Elemoo saayiba rasaasa mi'aantii Kinchaaluu dammi Asaffaa Koshaaroo lammi Laggasaa wabii goota goota Nadii gammadaa faanti finciltoota Guyyaa tokko garuu osoo homtuu hin uumamin konkolaataan afur loltuu darguu fe'ee abeebee qeerransaatiin ba'e daqiiqaa muraasa booda immoo qeen zawgee booji'aas ni marfame dubbiin osuma kanaan jiru dhukaasni mana zawgaa booji'aa irratti baname guyyaan kun wixata ganamaa Guraandhala 8 bara 1968 yoo dhukaasni mana obbo Zawgee booji'aatti banamu maatiin guutuun mana taa'anii raadiyoo caqasaa turanii yoo kana ati warraan Zawgee addee Tasfaayinash Allaabbaa ijoollee isaanii Asraatii fi Salamoon qabatanii yoo gadi ba'an qe'een guutuu lolee dargiitiin weerarameera addee Tasfaayinash naasuudhaan manatti ol deebi'anii maatiin guutuun dhume atis ajjeefamurraa harka kennadhu yoo jedhaniin Zawgeen garuu akka harka isaa hin kennanne sagalee isaa ol kaasee dubbate dhiirri gaafa harka kennate meeshaa isaa lafa kaa'e gaafa meeshaa isaa lafa kaa'ee harka kennate immoo gootummaa isaa dabarsee nama biraatiif kenna gootummaa fi onnee koo immoo osoo lubbuun jiru nama biraatiif dabarsee hin kennu caalaa wareegamuun filatamaadhaan jecha dhumaa Zawgee booji'aatiin sanaan booda lolli amaannee eegale loltuu dargii konkolaataa afur guutee dhufee fi tokkicha qixxeekumaa Zawgee booji'aa gidduutti wal waraansi ni baname lolli ganama sa'aatii 4tti eegalee osoo walirraa hin citin sa'aatii wadni lakkaa'amanii karaa uraa mana hundaa kan beeku Zawgee booji'aan lolee darguu konkolaataa afur guutee dhufee kan kuffise garii madeessullee dhumarratti ati warraan isaa ijoollee ishee lamaan harka qabattee yoo waraanatti gadi baatu hanga abbaan manaa kee harka kennatutti hin darbitu jechuun ilma ishii tokko haadha irratti kuffisanii yoo kana uummanni abeebee qeerransaa meeshaa isaa gadi fuudhee Zawgee irra goruu isaatiin lolli caalaatti jabaachaa deeme. Ilmaan zaguu atu waame amala kee kan hin qotee kan hin meesee Sanyiin facaafne daraaraan amala kee eenyu hamee caqachiise inna amboon duumessaahu amala kee beekii irraan qaqawweessa na jaalannaan murteessi amala kee ani fedhuun moo dabeessa amala kee waan ofiiko yaa obsa kee shakkaarirraa nama baasa kee warra kee amala kee waan ofiiko yaa obsa kee shakkaarirraa nama baasa kee warra kee hundarrammoo garee lolaa Zawgeetti dabalamuun mul'ataa badhaanee yookaan abbaa jiksaa loleen dargii suutuma suutaan akka haphachaa dhufu taasiseera yoo lolli kun loltoota dargii fi Zawgee gidduutti jalqabamu gincii jiraachuun isaa kan himamu mul'ataa badhaanee yookaan abbaa jiksaa battalumatti sagalee qawwee dhaga'uudhaan akka dhaqetu himama wanni waamii gootaa inooluu akka jedhan lolee mootummaa konkolaataa afuriin dhufee fi goota Oromoo Zawgee booji'aa qobaasaa lolaa turetti
biyyattii yoo dabalamu lolli akka haaraatti irra deebiidhaan humna guddaa argate. Sabaaf jettee qofaa keen duutu waliif sabaaf duuna jechuun marsaa lolaa kan ariifachiise mul'ataa badhaanee yookaan abbaa jigsaa humna jabaa zawga booji'aa ta'ullee lola sa'aatiiwwan hedduu fudhate booda zawgaan garuu ni wareegame. Hunkuteessaan weerartuu Italii gaafa Maayicaa'u mul'ataa badhaanee yookaan abbaan jigsaan gaafa sanas zawga booji'aan biraa wareegamuus abbaa mirgaa ture. Booda garuu innis akkuma saba keetiif ati kophaa hin duutu jedhe innis achumatti zawga booji'aa waliin wareegame. Booda keessa erga namoonni afur wareegamanii booda karaa dargus loleewwan hedduu erga dhumanii loltoota isaanii ajjeefaman fe'atanii kan warra zawgees namoota afur wareegaman fe'anii gara magaalaa Ambootti geessanii. Reenfi namoota afurii yoo Amboorraan darbuuf deemu manni Amboo didee reenfa gootota isaa harkaa fudhatee Ambootti awwaallate. Reenfi namoota kunneenii waggaa 16 booda immoo magaalaa Ambootii buqqa'ee iddoo goonni itti kufetti akka awwaalamuuf gaafii firoonnii fi uummanni naannoo sanaa gaafateen bara 1984tti reenfi gootota kanneen arfan achii ba'ee iddoo goonni eenyummaa isaatiif gootummaa isaatiif kufetti awwaalame. Siidaan isaanis daandii guddaa Amboo Gincii geessu Asgorii bakka jedhamutti dhaabbateeraa fi maddi keenya kitaaba Gizitinnaa Gizootii fi seenaa qabsaa'ota Oromoo fi wareegama jedhurraayi. Amboo gaafatii yaa goota koo jalduu koo gindoo koo yaa goota koo gindoo gaafa giitii yaa goota koo eellam daarii maccaa yaa goota koo gaafa lolaaf qalmaa yaa goota koo ijoollee lixaa dhuftuu yaa goota koo eenyam baashiif falmaa yaa goota koo Dagabang asadari kulja Insodang hati ya keroko Durade geben dandi kulchang hare ya gotako Urole gere ya gotako Urole gere ya gotako Dagabang asadari kulja Dagabang